baaturtan anis gamakiyyaan isin affeera. Egaa sagantaa kana dajanee akkuma beekamu sududaan daawwattoota keenya biraan ga'uudhaaf Farhaan Abdusalaam mata dureen qabatee jira. Egaa warri kaanis immoo warri piroodakshinii keenya keessa jiran kan akka Fuad Siraajii fi Abdii Jamaalis akka jiran duukaa jiran abdiin qaba. Isaanis egaa baga geessan jennaan iskiriinii duubatti waan mul'ataniif. Egaa irra deebi'een gama kiyyaan baga geessan daawwattoota keenya hanga dhumaatti akkan waliin turtaniin jedha. Duraan dursee kabajamtoota daawwattootaaf dhaggeeffattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hundumti keessan baga bara haaraa 2018 nagaan geessanii isiniin jedha. Akkasumas hojjettooti Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hundumti keessan Kaanaadaa, Minnesootaa. Akkasumas immoo Awurooppaa Kaayiroo bakka adda addaa jirtanii hundi keessan baga nagaan geessan isiniin jedha. Egaa sagantaa tamsaasa kallattii sagantaa dheeraa isin biraaf ga'uuf adeemna. Hagaadhuma sagantaa keenyaatti obsaan akkasiin nu hordoftan isin affeeraa. Ammas irra deebi'een daawwattooti keenyaa baga bara 2018 nagaan geessan barri 2018 kan milkii kan nagaa kan badhaadhinaa akkasumas immoo bara injifannoo akka nuuf ta'uu hawwii kooti. Hagaadhuma sagantaa keenyaatti akka nu hordoftan affeerraa kooti. Gaarii dhagaa amma carraa saamee warra Minnesootaatiif kenneen sana booda gara Afrikaatti darbina. Achi immoo deebinee Awurooppaa Swiidinitti ceena. Warra Minnesootaa na dhageessu Usmaan fi Itichaan. Usmaan Fitichaan waan dhagaa natti hin fakkaatu warra Kaayirootti ceena. Yeroo ammaa kana gaazexeessonni Kaayiroo kan afaan Oromoo kan afaan Arabaa fi warri biroos achitti argamu. Mee isinis egaa gama keessaniin nagaa gaafadha. Tole Dajanee galatoomii akkam jirtan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork. Kun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork damee Kaayirooti. Baga bara haaraa 2018 isiniin ga'e dameen Kaayiroo yeroo jiru gammachuudhaan barri kun akkuma obboleeyyan kiyyaa madura jiran bara milkii bara nagaa fi badhaadhina akkasumas bara waan nuti milkoo hin rabbinu faa godhu kanatti aansuudhaan waan gaa bara 2017 kana keessa dabarre wal duraa duuban keessa deebinee hanga tokko daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenya yaadachiisuuf yaalii ni goonaa jechuudha. Irra deebi'uudhaan gaa baga walumaanuu bara haaraa 2018 kana geenye jennaa barri kun bara nagayaa fi milkii akkasumas bara bilisummaa uummanni Oromootti hawwu itti milkaa'u rabbiin nuuf haa godhuun jaa kanuma dajani. Gaarii dhagaa Badrii Yusuf maqaa keen beeksifnee tarii namoonni baay'een oduu irratti waan si beekanii fi kan warri si bira jiran keessaa dabareedhuma dabareedhaan fuudhati isinis daawwattoota keenyaa fi dhaggeeffattoota keenya nagaa gaafadha. Dabareedhaa fi eegduutti fakkaata. Rakkina ta'een kan jira ta'een natti mul'atu gaa Faraan. Egaa kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork akkasumas immoo waahillan keenya iddoo garaagaraa teettanii sagantaa kana wajjin yeroo ammaa kana tamsaasa kallattii irratti jirran kan fuuldura foddaa jirtanii fi kan foddaan alas jirtan ammas irra deebi'uudhaan baga bara 2018 nagaa hangeettan jecha barri 2018 ummata Oromoo hundaaf bara kufaatiiwwan hanqinoonni rakkooleen 2017 keessatti ummata keenya akka sabaattis ta'e akka dhuunfaatti nu mudachaa turan guutumaan guututti nurraa hafanii milkiin injifannoon qabsoon Oromoo yeroo ammaa akka ibidda maaxatti qabanii bilbilaa jiru kun caalatti gabbatee bilisummaa ummata Oromoo saffisiisuu danda'uurraan sadarkaa gahuu akka ta'u hawwii kiyyaa yeroo maraati. Egaa tartiibumaan taateewwan bara 2017 karaa milkiitiinis ta'ee karaa kufaatiitiin
rakko kenya keset numudacha turan suutu masutan dawatan warar kafuda kan kallatidan dawatota kenya nga kapsis nuta an Abdusalam Hassaniti tartibuman walitti debina ayichun garida Abdusalam Hassan ega ero gababa fuldurasi ko bara darbe akam ture kan jedu yihun ingidati fi boru barraqa wajin mari baldago tani egamma tante kan jirtu Shakra Adam jarasi fankenna me warra irati boda debina Shakra atis bagages هي وريك التي نهور دفع جرتن أني شاكرة آدم بقى وقى هاري أنه قيسن ربينا إن شاء الله برا هاري كان براكي براكي أن بيخيني قلو في برا بيسمها قروجة إن شاء الله هاي شاكرا يونا رجيستي مي افان عرباتني اسم اما جبت كنر ديب اي لما تمونا من باين شاكرا آدم افان عربا مالي افان رومون بيكتو جدو كنمال جدتا دوران درسي سنة خير ان شاء الله وسنة سلام وسنة سنة خير وسنة سلام لوطننا اوروميا ان شاء الله ونرجع لها ان شاء الله بخير وسلام باذن الله وما يا نمني هدون افان اوروموهم بيتو تكاو Romjan, Romjan, I think. Hi. Hanyega sala oto ero balla kabanne afan araba to kanetti dubattu afan oromos lachu kamitti jabe site walqitte has of te kan jedu sala chuman siga fanna turre ero gababina ero tini yo gababsite no yipsite si kana ergajenne boda Muhammad Fantal letti cena aye kore ete fo fin chakra aye kamra jale kame fantale jira ndaga kame ya naga ma tifufe ga dawato ta naga ga fadume ayye tole kabiyam to ta dawato to Oromia Media Network wildlink nya kan idame branch studio kinya dagara ba no ta hundu baga baga hara dan baga naga mala mafi ku dekti ya su dan ga mana ke stesani ra social aroga kallati sibijete din hordo fa jitta martu baga wagga hara barak mada maafi kuda saddeetin isin kehe jecha gaan sudani mo ifaje wanifi kapso oromo gegesu kesatti wakan tirsu kesatti gahim barak mo kutla maafi kuda torba kesatti gama media tinis gama kero tinis gama suchi biya kesa umani oromo ala kesa waliti hidami akata nito hujita tulini ala tama barga mada maafi kuda saddeetin mo bara hojile wakan kapso gegesa torreti mo milki kenyo arganu bara bilisuma bara badarina nuhata unjira itan sura lega siyasni biyetti kaysati geggefma yero amma jirus itan sene hala jiru siyasa motuma wayane kama borore kana qayye fedanitti bifani urgesu dadaba shitto fedanitti bifan kana botan urgofne kana gama media tinis tay gama qabso oromo geggesu tin halitti walitti debine boda wanjiru yada kaysatto abu ali barkuma laba fi gotor bakaysa ummani oromo da argate wari gama dubbotinis tay bitate injifana do gudo kasu da wal yada chiefne barkuma laba fi gotor sadidimo bara itti bilisumba umbani oromoda ifaji fi itti arga turabnu hakul jecha walati debenan jaa nis Muhammad Fantaliti warri nurtu baji tab iradimu mo ke satu warri ga Minnesota tis kani Swedenish kani Canada jirtanis kana kada jani da hum disnis bagat ti singe jinna kitante daje gari da be oto endemine Fantale erga boda kana editorin achijiru Jamal Abdi Jamal saganta harawaitini fantalleni asbauf tema kan OMN chura saganta haradan asbauf dema yede surake kana mamattan sajira me sagantan ke summalin kan OMN ni bara harati qabatte diat
Ewan kan dubbachuu barbaada hedduu bareedaa carraa naa kennitee fidaje. Amma egaa keessumattuu waa'ee imala aartii qophii imala aartii sagantaa haaraa qabadhee dhiyaachuufan deema. Uummanni irratti beektanii haa ta'u keessumattuu uummanni Oromoo bara hedduu sirna kitaabitoota naqxanyootaatiin bara ugguramaa yookaan cunqurfamaa tureetti afaan ofii dubbachuu dhabuu afaan Oromoo afaan reediyoo cabsa warra jedhanitti miidiyaa warra miidiyaa dhabee ta'uudhaan sagalee isaaniitiin dhawaaqanii qabsoo Oromoodhaa namoonni leellisaa turan. Artistoota Oromooti artistoonni Oromoo dhalattoonni har'aa kun immoo isaanii galata deebisuun dirqama bara OMN hin jirre bara reediyooleen garaagaraa hin dhaabbatin bara sanitti ijaatti jaamanii gurraatti duudanii qaamaatti hir'atanii sagalee uummata Oromootiif miidiyaa warri ta'an artistoota Oromooti keessumattuu bara baandii ta'uu isaa irraan qalloo hundoosterraa kaanee aartumti mataa isaa akka addunyaatti maal ta'u jaldhaaba addunyaa ta'uudhaan aartii maal akka ta'e roga qabsootan keessumattuu hawaasa tokkootti lubbuutti horu. Akka hawaasni aartii isaa hin qabne aadaa safuu duudhaa ofii hin bayne beezirraa hin ijaaramne jechuudha. Hawaasa kana ijaaruu keessatti uummata Oromootiif sagalee ta'uu keessatti akka waan nama gahee miidiyaan OMN uummata Oromoo tajaajilaa jirutti warri qabsoo Oromoodhaa guyyaa kaleessaa sagalee uummata Oromoodhaa dhaqqabsiisan keessumattuu shoora qabsoo Oromoo keessatti gahee guddaa madaalli warri hin qabneef artistoota Oromooti. Kanaaf immoo keessumattuu daawwattoonni Oromiyaa miidiyaa niitoorkii warra amma kallattiidhaan sagantaa kana hordofaa jirtan gama fedheenu warroota akka Abdullaa Jirmaa namoota akka Wasanee Diidoo gaafa duraa dhokatanii mana keessa ta'anii afaan Oromoo afaan mi'aawaa afaan akkamii akka ta'e har'a afaan gaanfa Afrikaa ta'uudhaan beekamu sadarkaa kanarraa dhaqqabsiisuu keessatti warroota shoora guddaa taphatan kana seenan isaanii maal akka ta'e yaaddachuudhaaf dhaloonni qubee dirqama ba'aa guddaadha. Seenan isaanii qalama dahabaatiin barraa'u qaba. Baraabaratti artistoonni Oromoo leellifamuu qabu. Artistoota Oromoo hangafoota kalee turan qofa osoo hin ta'in hanga irra qubee jenereeshinii dhaloonni qubee irra beekun maalirraa dhaalmaa akkamiitiin akka dhufe afaan Oromoo immoo afaan akkamii akka ta'e guddina afaanii keessatti gaheen isaan taphatanii fi seenaa Oromootiif keessumattuu gaheen artistoonni Oromoo bahu waan guddaa waan ta'eef qophiin imala aartii egaa OMN irratti yeroo hunda kallattiidhaan tamsaasa torbanitti qabiyyeen qophii imala aartiitiif egaa aadaan seenaan duudhaan Oromoodhaa maali? Uummanni Oromoo imala aartii keessatti immoo jalqaba wallee goomarsa dhiichisa tirris haa ta'u bifa akkamiitiin akka sirbaa turan namoota akka abdii qophee fa'aa kaasuun ni danda'amaa warra walaloo fi yaddaloodhaan reeffa boolla keessaa kaasanii wayii waachisan warra hoogee raran immoo baraarrachiisanii baaruu dana mul'achiisan namoota akkamtu kan dagatani jira. Kanammoo gaheen OMN bashannansiisu qofa osoo hin ta'in qabsoo qophii bashannansiisaa roga qabsootiin itti fufuu dandeenyu waan ta'eef kun immoo uummanni Oromoodhaa jaalala aartiidhaa qabanii fi anis keessa biyyarraa jaalalti aartiin itti jiru walitti qabeetan dubbachuu barbaade. Kan magaadajee kaan immoo booda walitoo carraa argannee walitti deebinee dhimma aartiirratti hundoofnee keessumattuu fuulduraa haala akkamiiti keessumattuu aartistoota bebbeekamoo namoota akka Adishaboo biyya jiranirraa haalli itti iskaayipii mijeessanii garaa iskaayipiitiin isaanis dubbisaa keessumattuu bu'uura qabsoo Oromooti warri gahee guddaa taphatan. Anamma artistoota akka Abdii Qophee fi Ayyuu kan akka Abubakar Muusaa warroota jechi isaanii baraabaratti onnee namaa keessaa hin baane kan hordanii qabsoo Oromoo gadhaaban kana wanti adda baasee jeneraal Taaddasaa Birruu fi Waaqoo Uumutu irraa adda baasee ilaaluun hin jiru jecha akka ija aartiitiin gaafa ilaalan maaliif ibidda isaan gadi dhaabantu yookaan qirbaa isaanirra gadhaaban ittiin dubbannee wal dhageessifna. Kanaafi roonni aartiidhaa keessatti uummata Oromoo biratti jaalatamaadha jajjabeeffamuu qaba. Nutis karaa OMN kana fuulduraaf cimsinee irratti hojjetuu dandeenya piroofaayilii artistootaa warra lubbuun jiran warra lubbuun hin jirre kan yaadan jijjiirre kan qalbiin hirre isaanis yaaddachaa irbuu isaan dhugan yaaddachuun dirqama waan ta'eef roonni gama artistootaatiin weellistoota Oromootiin jiru guddaa waan ta'eef shoora qabannaa hoo carraa qabanne immoo boodolitti deebinee keessa keessaa wanti dubbannu jira dajee akkasin jedha dhufan. Mohaammed Fantaalee, egaa ati gaazexeessaa duwwaa osoo hin taane akka sirbitootaa fi sirba barreessituu keessumaayyuu kan sirba karrayyuuti. Egaa si'achi gara sanaan ilaalla qophii kee gara fuulduraa keessatti dammaqa argitee akka amma argitee gaazexeessitoonni Kaayiroo kan damee OMN damee Kaayiroo kuni. Qeerroodha hundi isaaniituu inni keessaa danfuu hojiidhaa fi wayitti bahuudhaa fi kan warra baay'ee tattaafatanidha. Baay'ee kan itti boonnu keessaa isaan tokko. Namoonni baay'een dammaqaa fi hundi keessanuu dammaqaa duwwaa miti. Shaakiraa Adam sagalee ishii sirriitti hin dhageenye nuyi yaadee bitu jechaa jiru. Amma isheen iddoo qabattee gara teeknikaatiin fara'anis nuusi sirreessutti warri kaanis anuma duwwaatu haasaa jiranitti fakkaata. Warri kaanis irratti hirmaadha. Amma shaakiraan as deebitutti shaakiraadhaafis gaafii yoo qabaattanii achumaan haasofsiisa. Ayyee jedhee
Nadagesa fakata gawangari da kenna wagahara saganta haratin Muhammad Fantale edduan namahawatuni saganta akannid yesuf demu da wato take nya branga ejra ga heddu jabadu nu sibira jira jennani karabra warrikani si injirani mo akami mo halatu mijannefi wa illan kenya warrikan warri Cairo ti argaman jechu koti de jen Ani yadan kaba way qopi amma Muhammad qopi saru ratti ke sattiyu way arti ratti akuma bekamu artin guma cha gudda qaba ada sabatokko sena sa qabsoro mojabe su ke satti artistoni ero heddu guma cha gudda godu garu ero bay carra argatani media tille diatani wajjoje tan kana be xisu carra kasin qabani dugada baye gammade ani qopin kunakka qopi mata sa dandeetti oromia media network ratti barakuma lama 18 ratti yaachu safi kanafi wanta baaye dokate ture gadi ba sa qopin kun jeren abdadda baaye qopi bareda gare daga nu tundum to kasita abdanna lattu fe damaka kanaduwa miti gola kesa way qabna ye chajirau kane har ero baaye dugde duba warre muldanne akum faraan namam bakana walitti iddu addaati Europa da Africa da isa walitti den wagarsi sokan kan dugda Dubai sachi mojjetu Abdi Jamali wide oxygen jira bara haratti qoppi bras qabannetas bana jedega isa rogenye beksifna warrikane damakan namonni sankano kan jette fi ba insani gar anubira guyada gara kesani gara Europa ti fi gara Cairo ti gara galgalati odo jetaturani hamma da dabani fi bokocho duma kan modi mota daddati fi demani ega kana amma fi warra kana bakka bufatani bakka kenya taati no dubadda jedani shakran injirti natifakata hello shakra sagale ken dagenye asirti na monne ba e wanu jedani fi rade bite afallachu no baga kesani hawin ke bara kan bara darbe mal jitta bara mofa bara sadarbe bara safulurati mo hawin ke malini afalla chuten me asra daga uda barbada namonni bayin kanaf no debi sinanjiran haye de jene baga gaharyan gesan bara milki insha Allah bara nege bara milki hagadunja bara khana kilamuntum khair سنة سلام إن شاء الله وسنة خير وسنة عطاء وسنة أمان الله يعين على بلاد أوروبية كل الخير وكل النعم بإذن الله سبحانه دبي قافي كاتي اللي خدنا قافتي أفالت شو أكملتي وجناء بشو دندري سيريبتي نجافتي اني افان عربي افان دروتاتي افان بنوتاتي افان اورومو افان اورومو افان كيجا وانا اورومو تي اف هي هي غاري داغا مير ايغا برادو فوم مال هويتا امبات اورومو تيف سنا ارغاكي داميتي namonne bayena si namin namnate wajjin hojjettu Faiza Elias esajirti kan jedoda akumani gasila dubbise dimota dadda tin qabamaniti yokini dadabani sojidaf worra kana bakka bufata ninjeda ega atisana wan ti double talk abatte bara isa hara dafmo hawi qabdu dabarsite ga worra kan ifkenna inshallah bara khana ni jabanna wali jabanna wal jajjabesina والربياتي نيس وكيروبياتي هندان قلتوما جنان ججبات داسين والينجرة واهلانك يا سندينو فياك أبان نجاك أبان فايزا الياسيس سلامتا يسي سنينجيسي أيه شاكرا نرقيس سالاتا لو نرقيسي إيقا أكو مبيكمو أتي afan oromo afan alota kiya afan arabamo afan barnota kiya kesatu media oyemen irratti ati rakko oromo ummata biya kesa jiratan sanada balate ummata ballada afan araba kan tidubatamu isam biragawu gesisu erga jalqabde nuti yero baye gawan afan oromo dagenyu male anada balate
namoonni hedduun hin dhageenyu afaan kana. Mee ati waan ati argataa jirtu achirraa feedbaakiin jiru maal fakkaata kana daawwattoota keenyaaf ibsuu dandeessaa? Yes, dammaqaan hin danda'a. Duraan dursee irra guddaan ba'ii namaa waan Oromiyaan taate hin beeku. Even yoo Oromiyaa itteen maali Oromiyaan siin ja'an? Nyaata itti fakkaataa takkaahuu, mana itti fakkaataa, biraandii itti fakkaataa hin beekan Oromiyaan tun maali? Even Itoophiyaa ittiin Itoophiyaa keessa biyya Itoophiyaa keessa jirtu itti adda baafte even Oromiyaa waan taate waan isaan hin beekneef, rakkoo waan jirtus waan hin beekneef, afaan Arabiitiin yeroo duraatiif isaan dhagahu rakkoo biyya Oromiyaa Itoophiyaa keessa jirtu magaalaa afaan Oromootiin, magaalaa gandaa haa ta'u, magaalaa haa ta'u, maarkeet haa ta'u, whatever haa ta'utti biyya Itoophiyaa keessa waan jirtu waan biyya keenya afaan keenyaan himuu bu'aa guddaa qaba. Because miidiyaan adda addaa afaan Amaaraatiin himti. Fakkeenyaaf amma miidiyaan afaan Turkish takkaahu biyyoonni biroo Addis Ababaa jirti, waan jirti. Miidiyaan biroo waan nuti dabarsinurraa Finfinneen akka Addis Ababaa taate ni beektii. Magaalotni hedduun ta'a afaan Oromootiin, afaan Amaaraatiin jijjiiramti ta'a afaan Oromootiin nuti dabarsinu hunda baranii jiran addaa beekan bu'aa guddaa qabaniin jaaya. Kara biraasi ammas siin gadhiisu maaliif yaanni adda addaa tu ka'a Shakira yeroo hedduu wayita afaan Arabaatiin bannu namoonni akka gaariittis baay'ee deeggaraa turanii warri immoo yaada adda addaas kaasantu jirani. Ati akka dhuunfaatti waan keessa jirtu kanaa fi waan hubataa jirtu kanarraa kaate egaa amma hanga tokkorraa tuqxeetta garuu. Rakkoo Oromoo fi haala uummata Oromoo kana qofa barsiisutu hin taane faayidaa inni keessattuu achi keessatti Oromoon maal akka ta'e qabsoon Oromoo maal akka ta'e hubachiisuu keessatti hojii amma hojjetameen bu'aan argame maal jettee ibsuu dandeessaa? Okay, ni danda'a ibsuudha garuu beeyta uummanniin nuti akka waan nuti akka kingdom kuush keessa waan jirruuf. Seenaa qabna, seenaa guddoo qabna. Even warri Egypt ammaan tana afaan Oromoo gizee dhagayan slike nuupiyaan afaan loqoda keenya fakkaata isin warra isaati gizee ja'amu. History balloo qabna. Wal hidhata qabna biyya Egypt. Special Egypt keessatti hidhata guddaa qabna. Waan qabnuuf nuti ilaa haga ammaan tana bakka nuti dhaabannee jirrutti waan takka hin goone. Really. Afaan Arabaa afaan bal'aadha. Uummanni Arabaatis saba bal'aadha. Yoon jee nuti ganaa sadarkaa dheertuu nu dura jira ganaa hojjanna ganaa waan godhamu hedduudha. Egaa karaa biraa achi keessatti dhattuu waan gaafattu qabda natti fakkaata. Warra kaanitti amma akkuma dajaneen ibsee hojiirratti dadhabaniitu waan dhiyaannee fi waayillan keenya yihuun ingidaa. Usmaan Baayyuu, Usmaan Abdullatiif, Faayizaa Eliyaas akkasumas immoo afaan Arabaa kan dhiyeessu waayilli keenya tokkos afaan Somaalii kan dhiyeessu ni jira. Egaa hojii sin achitti jalqabdanii hedduun hunda keenya daawwattoonni keenya akkatti boonaa jiran dhaamsa garaagaraa nu qaqqabaa jirurraa kan hubannudha. Mee lattuun gaaffii sii qabdi natti fakkaata Shakira. Itti fufi lattu. Tole galatoomi dammaqa. Shakira baga waggaa haaraa geesseen siin jedha duraan dursee. Egaa akkuma beekamu ati oduu afaan Arabaatiin dhiyeessitaa anillee ammati afaan Oromoo akkati dubbattu har'uman dhagaa kunoo baay'ee nama dhiba. Egaa biyya Arabaa keessa biyya Kaayiroo keessa warri jiran ijoollee baay'een biyya sanatti dhalatan amma isaan afaan Oromoo danda'an hin beeku. Ati oduu kana afaan Arabaatiin dhiyeessuu keetiin hagam ijoollee Oromoo biyya sana jiran qaqqabdeetta waan garaagarummaan jiru jiraa erga oduu kana afaan Arabaatiin dabarsutti kaate ijoolleema Oromoo ta'anii afaan Oromoo kan hin beekne yoo jiraatan inni kun akkamittiin isaan qaqqabaa jira waan deebii argatte qabda maatiirraas haa ta'u. Akkasitti dhagaamne ijoolleen biyya Arabaatti dhalatanii biyya Kaayirootti dhalatanii afaan Oromoon beekne jiru miti?
لان شربايه جربيه ايجيبت هاتو بيا سعوديه هاتو كاناني وبقات دي اس تو كانان هغم افان كانورومون اجيني افان ربا قوبيات دي اس تو كانرا هغم سام برغيرا اما سدوري زغرا غرو مانجرا هي وانجرو واي اورومو وبچورت تيست توكلام تشيك يا دغا هدوي دا وتن وربيا ازيرو سوربيا سعودي جونوس ابن جلن دلوتا بي عربا اندا وتن بيسان الله إسان واهبية كينيا خيسة جورتو تغيبتو إساني دوران أمان هدو سان كمتشيسة سان لين كومنتي خايتا نقابان تكاو دي كرساتا هو يا دهاتا هو وان كانتا نسي جوران يا بواني قابا باي يغارير ايه غرفو دوراتي أماس أكاتي جاباتي وجي كانا اتفوفتو باي وجي باري دادا باي غلطومي اتفوفي جابادون سينجر ايه galatoomi me shakira asratti ega ati afan lamani sirritti dandeessa hojin televizhini mo akada wattoni kenya hubatani fi hojin teknika heddu kabarbadu da hojin media adda kantasu gazete sta televizhini tokko kan radio fi kan presi ra kan adde sabodu hoji teknika ujetamu sur sagale dabalachu saati isa mo editingi barbaachisa si kofatu afan kana kofadandaamo oji tekniki sana keessatto na chitto jettani rakkoon si mudate jira garafundra rakkoon jechuun namni waliin hojjettu afan dandau isu mala yookaan mun dandaata mbekamu ega bekamada kani achi waliin hojjeta jirtani ogeessa teknika abdi jamaal wajjinini me akkamitti keessa baa jirtani يا واهي تكنيكال مين دبرسا بريسيتين ريبورت انا بريسا مين دبرسا جرواي تكنيكا عثمان عبد اللطيف في اف دي غودي فيتا تكواي تكنيكا وجينغوني عثمان سنيد مين اندها فان عربي دوبيسو بريسو سيلين اندها استاتواي تكنيكا اف دي وجي فيتا gaari daga damaka shakra kana jalan kamnu gaajit estoni kenya war kanis dabare galani egata tijiru akuma tijette war namoni bayen kan dugafatani usman bayu usman abdul latif faiza elias yuhun ingida faiza da kanida akuma ndula dubbadde oji raw turani akasmas dimma mataya sokin onfas jiraachu mala sababa sanani arratti war kana bakkabu bufatani irobra nesina garu yuhun ingda waye hidamtota siyasa ratti gabasa qabate akka ero gababa boda gabasa niko pese akka sinidesino subachene so barbada ega gara minnesota ti ega mana minnesota mana sagudda daga wajira mu meti damaka felatto oto sambra me sandu batta me fanneti gara Sweden itti jena isawara Sweden itti darbine wat inno asofna oton sanittin darbin wanti bramalinne akuma war Cairo saganta harada nasbani war Seattle gama sanitini dargagonni Seattle qeron Seattle gurma udani dame OMN Seattle timalifin banne malife achi intajaji lejedani isaanis bara haaraadhaaf qophii isaanii xumuratanii as ba'uuf jiru yoo carraa argannee yeroo jarri suni qaqqunnamuuf yeroo ammaa kanatti yaalan jira yoo argannee isaanis yeroo gabaabaa booda kan dhiyeessinu ta'a egaa isaanis sagantaa haaraadhaan kan akka bashannanaa qophii ijoollee qophiiwwan adda addaa qabatanii akkas ba'aniidha kan qophaa'aa jiranu mee gara eenyutti dabarsina gara Sweedenitti darbineeti qopheessa maddi ispoortii ebisa tu jira ebisa cara amma dabare kan kete galatome de jene baga barahara barakuma la mafi 18 umanni romo baga qabani de chumbar bada yani kun yana gari barikunis baragari baranaga barblisuma fi barabada ina akanoftaw gamakotin hawin qabu nanibsa egana kun bekamu tate won barakuma lama utor bakisetti darban bay inan ummato romo kanmo revolutioni kan kaumsa man romo tasa ture ra kan kaudan hujmat ni gara gara hujtama ture ra gama ma disportini si atleto romo gara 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 ortejit fidudan
wanto tagara gara wajechudan atres oromo bek surat ge olana tabachu yalu dandenyera egan barikum bara naga kasif tau sinawina ga dejane gamakotin kananjeda debe garu gotich oromo atlet paisa nelisa bilbilan kallatidan isarganne barikun bara naga kataw kanma kanwa dubatu amsa dabarfatu bilbila fijira egama inni bilbila katsa kasejira ramma kanati isa dabarsina ichara akam jirta paisa egane akum bekamu bara kumala mafi kuda sadeti gallejira ramma kanati me master agame barikun akamitlalte barakul ma kuda torbo akamitlalte eka durando se barakuma lama fe kuda torba jechune ani akatana ni lale bara lamingenya bajinan kef kabenya sara bukae bara baje chunkursan biye kenya kisati bajate ata umo umani kenya kanaf arkain kenine arkasa arkawal kabatit bara tokumansa iti darari bara jifanno itargate toko jedene ilali ichada bara darbe kana ichada bara kuma lafa kudator egane ga torendenye kallati dan skype dan tora skype dan sigalchu dafi yalle tore garo akata sati karorke santur atis nabilte nanan sibilibile debiseti egane dawatun kenya simmo sirras badetta ga sanes agowar baru me barakumla ko sadetti mal karor fatte akasuma simmo pigichi lammi daf jedumo yoma kanatti qopaye aka nanno romiatti qopaye jira akka guutu afrikaatti mo sarkaatu kuppaatti akka taawu da kan dubbata majiru me kana kamitti laalte ummata buqqee kana gargaaru dhaafi waldaan atleet oromoo fi biroon dhimma dhagoo ispoortii oromiyaa wal ta'insaan hojii hojjetan kana baay'ee gaariidha ani karoora ani qabu karoora duraanitiin waanuma wal fakkaatu of harkaa qaba ani hojiin kiyya hojii ispoortii irratti waan an bobba'ee jiruuf amma yeroo ammaatti isuma wajjin waan wal qabatee deemu tokko karoora barana qabatee dhiyaadhu. Waa'een fiigicha lammiif jedhu kuni waan baay'ee gaariidha. Waan baay'ee waan nama jajjabeessu, waan lammii keenya walitti fidu, waan baay'ee akka guddaa tokko jedhee ani ilaalaa jira. Odoon haa danda'amee, odoon dhaqee keessatti hirmaattee ga'ee koo achi keessatti bahee waan baay'ee waan itti baay'ee gammadu tokko waan sirriitti itti boonu naaf ta'a jedhee yaadee turan. Garuu haafuus immoo uummanni Oromoo miileenan irratti hirmaachuu danda'a. Kana shakkiin qabu kuni kaa waan guddaadha. Lammii keenyaaf dhaqanii sadarkaa kanatti odoo lammiin keenya baay'ee yaadin namoonni baay'een qaamanillee biratti argamanii gargaarsa garaagaraa godhanii lammii keenya jajjabeessanii sadarkaa kanaan ga'uun waan baay'ee waan nama gara fuulduraatti waan nama jajjabeessu ammas immoo ta'ee fiigichi lammiif jedhu kun duwwaanuu maqumti isaa duwwaanuu waan salphaa miti. Akkanan yaadutti namumti kana duubatti deebi'ee yaadu hin jiru haallee federeeshiniin Oromiyaa fi atileetonni Oromoo bebbeekamoon waliin ta'anii fiigicha kana qopheessaa jiranis waan baay'ee dinqisiifamaadha. Yaanni isaanii itti kana maddisiisanis yaada baay'ee gaariidha. Kanaafu uummanni keenyas immoo haaluma isaan qindeessan kanaan waan isaan qopheessan kana tisheertii kana haalaan seeraan bitee namoonni baay'een tisheertii kana bitan qabeenyaan illee namoota garaagaraa haala garaagaraatiin wal caalan waan ta'eef inni tokko 150 illee waan bitu ta'e qabeenya isaa sanuma ta'uu danda'a. Inni qabu immoo dirqama lammii isaati jedhee sanaa olitti illee itti dabalee tisheerti tokkicha yookaan immoo dachaa namni tokko illee ittiin bituu danda'u dabalee amma humna isaatti akka humna isaatti odoo bitatee baay'ee gaariidha. Wanti kun egaa baay'ee waan gaariidha. Haala gaariidhaan akka adeemuun hawwii qaba. Waan baay'ee bayeessaa waan gara fuulduraatti tokkummaa keenya jabeessu kun fiigicha qarshii maallaqa achirraa argamu duwwaa miti. Haamilee uummata keenya buqqa'e kanaa fi uummata keenya waggaa
era magala ke setille walar gembe ngakate akawleti fidu gargara kite ya dajira baike wanna mabonsoko aradu wawdo tengara fundurale wagga wagga le want kun sagantan kabame akati fu hawin kaba baike kamil ka auto kone dajira jara ega atlet faisa lelisa ga serga chukenyet baye ga manejira ga kum bekamu waldana atlet oromo america kaba disitti atletoni romo walkindawdan konsertif yakosmesumo figicha gara gara kubesuda fi sanis karura ope fataniru ega chret argamudan kanmo koreke sagaludan wanto tadda kanu jechuda fi akka dirqama roma ke batu sharkihin qamnu ega sagantan ken yenraga rechaletti kan tiyefatu tate won darbani fi akosmesumo bararati mal karurkonne fi wan mayana lalatu wante fi egan gazeston heddu yoroma kan kallati dan sida gara kan jiranu manne romo simo kallati dan akosmet silala da kan jirani ega saganta ken yebrotti walti dufna yo tari da jenempa grafisi qabata nisani fcharra ken netanani achi bode gara biratan darba galdaga bisa gara fulduratti baldinani tidebine faisa lelisa kan gafannu ta waheddu to de majraga kesatto amma t-shirtin kuni okinimo lammi figun kuni wa gudda da je dera wanti gumalinni wanti sa adda tasise t-shirti sanammo amma akuma te bektu banki ti gurgura majra suni ecitin sa malinni kanjedo tari gara fulduratti ro balda fudattani ka wajjini na hasoftan ta ebisa kanafi yo gababa dumatti hawin sa malinni faisa lelisa sa dubbara dufuf kanjedo sana no kenne yo haraga gaggesinewa sire daga faisa wanta fe yojira ta kasmas damsati qabdu aka nuf qopesto kamma kadubatu barbaanna debemmo saganta kenya ma disporti tanutti waltajidan wan walagare sirritti balina nasoknufi isafi bobob naga wan amsa kuma qabate tonu dabarste awunni kabu ummata oromo fi ummata biya sana maraf barikun barahara barakuma lama fi goda saddi kun baragammachu barangi fanno barawai adani argatan isanif awwa anan am sakya dabat safi aniti mirdasani sarbaman kanitwan unduma waya dan iti argatan isani fawa sinifis walumana siniawa galatoma galatomi faisa lelisa yadanu kente baisi kanite panna qurban moltaji kenya tanuti amolagaruti faya kanatatu awinajjal egane dawatota Rahel ha yega ebisani rakina teknikati wan demina tefakata damaka amma namamo gazdesitu duri kan televizhini iroma kana televizhini radio EBC ABC kanjeda mukana EBC ni roka e malakata oromotti malakata gamu undikesani imbektu namon mosritti durano ordo fatu resritti begna achkeesa wajata kan turte ahel girmaz no wajinjirti amma garashitte darbineti sanaboda warraqeetti warramana sagudda warra wajira mumme warra minnesota te demna ga sambe katolke wonne damma kaflatto ga namonne bayeni aisha oromia ali kana fan inglizi tini ni odunu esitu esa jirti kan jedu daga undike sanakka mabektani aisha ni roma kana de sejirti sababa sanane newsi okinin odu fan ingli fast kan esa hinjiranne harras kana sirratin ya ne sababa sananaka ata ekano bartan barbanna ega huambra huan jittano jiraachu bate gara rahelitti darbinet me rahel ashinis gama sheetini naga gafatte hawishi asumana kada barsitu jarrakin ina fe damaga yedens ran tole dajamis damaga jarrana latani
guddaanis galatee fadda fayyaa ta'a anis egaa bara darbe jechuun kuma lamaaf torba gara dhumaarratti carraa timi kanatti OMNitti makachuun argadde kan argachuu kootti hedduu baay'een gochuu guddaatti dhaga'ama baaliifi kanaan dura goota baay'ee gaazexeessummaadhaan hojjedheera garuu sagalee kootii itti mul'isuu carraan arganne guramaan ture biyya keessatti akka hojjechuudhaaf hin dandeenyetti haala adda addaan irratti waan ta'eef kuma uummataafis uummata Oromoo irra jira waan ta'eef carraan achitti dhabe kan akkanasitti argadhuuf carraa argadhe kanaaf hedduun gammada baay'ee natti tola wajjin hojjechuu kootti jechuudha. Itti aansee waggaa haaraa kanatti jechuudha 2018 kun tumti keenya uummati Oromoo bakka jirru kan biyya keessaa kan biyya alaa iddoo addaa akkanatti fakkaatutti baga nagaadhaan Raahilis rakkina qaba garama teeknikaatiin natti fakkaata. Itti fufu kanaaf 2018 kana keessatti wantan akka dhuunfaa kootitti galchis ta'ee hojjechuudhaaf hawwu sagalee uummata kootii biraan gahuudhaaf inni calqabe kun caalaa ta'ee jechuudha. Irratti naa ta'u dhuunfaa kootii ofii kootiif tattaafadhee sagalee dhokfatee ture kana sagalee uummata koo dhageessuudhaaf yeroon yaaluudha jedhee ni yaada. Kana qofaa miti 2018 uummata Oromoo akka Oromootti ari'atamuun, ajjeefamuun, sagaleen isaa dhagahamuun dhiisuun irraa hafee uummati Oromoo isa hawwu bilisummaa isaa baatee rakkoon isaa irraa dhidhimee irraa badee yeroo itti bilisummaa dhadhamu akka ta'u hawwii guddaa qaba. Hayyeegaa Raahil akkuman sila jedhee rakkoo teeknikaa yookiin kana interneetaa akka qabduudha sagaleen kee hin ciccita. Yookaan inni sirreeffattee tarii deebina ta'a. Dammaqaa amma gara kuman jedhee lattuu atis amma gara warra Minnesotaatti darbina. Warra Minnesotaa nu eegaa jiru Usmaan Ukkumeetii fi Iticha Guddataa garasitti darbina. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya gara wanti nuti dhiyeessinu yookiin kanarraa wajjin haasofnu gaazexeessitoota duwwaa wajjin miti bara darbe immoo maal keessa darbee barri 2017 kan jedhu gaazexeessitoonni keenya kan qopheessan jira gara siyaasatti hidhamtoota siyaasatiin gara gargaarsa warra qe'ee isaaniirraa buqqa'eetiin akkasumas immoo weerara daangaa Oromiyaa irratti godhamee fi dhimmoota biraa irratti bara darbee duubatti deebinee ilaallaa qophiin sanaas jira. Akkasumas xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mahammad gara boodaatti kan dhiyaatu ta'a. Yeroo keenyatti fufuudhaan immoo hooggantoota hawaasa adda addaa biyyoota adda addaarraa akkasumas namoota ogummaa adda addaa qaban keessattuu kanaa loltummaatiin karaa waraanaatiin ogummaa warra qaban dhiyeessina. Amma dhumaatti akkan wajjin turtan irra deebi'eessin affeera. Egaa Dammaqaaf lattuu amma gara Minnesotaatti darbina Itichaadha fi Usmaaniif karaa gallakkifna. Hayyee harka fuunee daawwattoota keenyaa bakka mararraa nu daawwachaa kan jirtan tamsaasa OMN kallattiin darbaa jirudha. Hunda duraa baga bara 2018 isin ga'ee nuun ga'ee jecha barree 2018 kan gabbinnaa qananii bilisummaa fi hinjifannoo uummata Oromootiif haa ta'u jecha egaa taateewwan bara 2017 hedduu keessa qaxxaamurre bara kana ga'uu keenyaaf rabbii galateeffachaa egaa qopheessitoonni OMN kan waajjira muume Minnesota irraa isinii dabarsaa jiru Usmaan Ukkumeetii fi akkasumas Waahili Kiyya. Itichaa Guddata. Egaa marree barri bara milkii hunda keenyaaf haa ta'u jechaa egaa akkuma jalqaba irratti eegalletti keessumoonni hedduunis wal duraa duubaan kan dhiyaatan ta'u taateewwan bara 2017 ammoo kan keessa deebinee gilgallee waliin ilaallu ta'a. Qophiin keenya bal'innaan kan suluudaan isin biraa ga'aa jiru egaa ogeessota teeknikaa keenya Farhaan Abdusalaamii fi Fuwaas Raaj wajjin ta'uudhaan marree haga xumuraatti akka obsaaf jajjabinaan waliin turtan asumaan isin affeer maaltu ta'ana? Akkamitti naga gaafattaatti daawwattoota keenya Iticha? Haa ta'u.
Asyama arkafone dawato takenya kuntamsa sakaletti Oromia Media Network sinif darbati jiruda baga barahara barakumadama fudasadetin kesan sinin jenna barakana kesuma orumsa yokis rakkole jabdutu tre halakana kesettimo gargar sawaqeyo rabbi guddadan guya harragero oromon martiyu maliti jirotti state of emergency yokis jero muddama jedamudan kesuma warren empire ethiopia kesiranitti yogutti motumman ittantumman sababulchu qabajedu irratti dula labse taudani siyadatama kana qofa otontaniga oromon jarran tokko olif finchila taisaati jira finchila kanaaniya daimmo kayonsa bilisummash tae walabumma dugomsura isa kana kisetti moega qapsaawni oromo kalesa qanqe adda nukesa kaani harra akka afan kanan dubannu harra afan kanan akka waye oromo oromiya dubannuf nugar garani galanni yomille isani fataun jeda jiro amma kanatti mo kesuma dache oromiya ratti waita sochi jaban gagge famat jirumo garanni saba oromo akkasumas qerofi qare fataun jeda mega gutumatti namota gama teknikan jiran kesa usman tari abdi jamal wan dagettene tifakkat malifi jolle gar kairo jiran kan kinde safit jiru sada namonde kan gafachat turani malifi namonni suraf sagale edit godan yokis mo gulalan gar fulle tibani karafoda television kananu tinasof ne jedu yo sanas bani moga tamsa sakana tuwa wan te pati moyo dekte wan baye balle sita kanafi isan asindian nega ega abdi jamal qofa don tane kanem bro sududa nu gargara jirani sedduda garu makasani ka suuda famo hintane ega hunde sani tinu galata gudda qabdu kan jennu fi akasmasu man romolle galata gudda ra ka galtu abdi qaba ega sagantan kenya bara kumalama ku saddet kan ilalchi sudan mal qabate diate bar kumalama ku torba malin darbe kanne jidan jiru accitti seno durat ammo ode fano fi odu olma oromia haga to ko qabane di anajer odun olma oromia jal qabaratti fudanno amma jito ko bara harawa kumalama ku saddet guyya harraje chon kana se lita oromia godina horro guduru wallaga ke satti mormin ciman gege fama oloisa madden kenya gabasani magala shambo ke satti sochilen daldala kan abatan yeroto ajjecha hidafi werri danga oromia raha dabatu sababa jedun mormin godina horro guduru wallaga ke satti guyota edduf ittifofosat waita mormin gege fama jiru kana ta mo humno ne motumma mo ummata ratti tarkam file garajabeena fudata ka jiran jiratonni o emnitman iga gabasa kana mo kanun dakabe badri yusufi iga gabasa kana dawanne wolti debina dawato takenya wajintura Usman akka anatte fakkatutti yero amma kana gabasni suni hinka kamne badrini ratto jeta jira isagara bodatti desna wanuma amma arka kesan silaman biye kesa odefanno argitani yonu dagesiftani gara bodatti mo sinitti debna gabasa kam brother be kan kumala mafkuda torba kam badrin qoppe sete jira gara kesanin irgafittani boda sududan gara cairo tti debne Badri Yusuf sagantan summal ratti tiya fate kanjedu kanu beksisuta Usman atoga de jenega odefano le namma wol bran nu daqaba jiran kesatu godina shawalita ana qalliya magala gedotti torba laman darban rai gale ademsi baro barsisu addanchitu sate mormi kanan kawol qabate chuda hagala mile kenya ra ajjechan dabatinitti haga margi ummata oromo hin kabajaminitti haga dangal oromia weraramu isinitti mormi kenyarra dubatindebinu akkasumas barumsa kenyattindebinu jechudan kam baratonni magala gedo didaisani agarsisan haluma ulfakatuna mo magala bule khoratittisi akka barumsi dabate odefanno ngamasinu dakabe gara godina hararge baha ana fadisitti odebine mo bulchan aradda nagabo basajedamu guya kalesa rayati sabiyatin qabamo isati kunisma fakkate adda bafamu batusi yero amma kana ajjecha umatro morratti gegge famajru mormu isanitin kawol qabate akate shakkin jiru himamajra ega dulli kun ittifufe godina hararge baha ana gorsum ke sattisi namon heddun hidama akajran odefanno gamasi arganne yechuda atigama keti malargatte iticha gamma odefanno lejrun
atau ega gutumati gutuma romia keso wentijiru yero amma kana kesuma tidajaban gagge famata kajiru da tidang gagge famata jiru kunimo nuga berega pruma bilisuma parsan sejiru da kan gutumati gagge famata jiru kesuma oromon jirenya baka kesejiratan nanno jibuti retti oromon mai sani rakolefi girajabo kesume satijira da kan sanje chatijiran ega qamni imilalatu nuf oso birmata jirani sagale iyasani age satijiru kan jirus odefanno ngamasi arganne nimirkanisa mega kalletti man wan qopi badrin qabate tidabara tari hawi barharan ipsine wan te tari sawajiru da itinnenne sa tifofo ato ayen dawat takenya ega parota darban kesati draft rakin hunduma kesa debartani harra kan kesani barri itadukun hunduma kenya kami oliti barabri summa isinifawa isakane kesetega nagaf gamachu tasgabbi bada ina hunduma anin isinifawtau anille gamanuman hawikon isini texisa kesuma wallafen bayen itticaccabe igni bayen ittidangale kan aloni abjufi mudina gudda mati sanif sabasanif biyasanif qaban ittiar satan bilisuma gudadan alabasri deche oromiyara akashen fandibamte farfatamtu hawiko tauni sinipsa galatoma baka gesani ega oromia farra kanin dawacha jirtan fakkenya fi oromian barakumala ma fuda saddet maltu qabdi maltu si mudata garamitti demna maltu no egata kanin jidan hawini sani heddo ega hawin kesana kagalma gau abdi qab barikumala ma fuda saddet radebudan hinjifanno milki gabbin dagagina qufa fi badadina ummata kenya fa akatawo hawa ega addunya gotutti negenyis akka sabatu akka milkaun hawi omn mare dawato te kenya tate wan para kumala maf kudo torba heddud oromia rakole jejjeba kesumme sudan para kumala maf kudo torba kesumme site asget para kumala maf kudo ittan kudo saddeti tamo kara nagafi qal tasgabbi qabun amma oromia nakka nagargatu hawina dejene barri kumala mafi kudo torba tumrame kudo saddet harra tokko jenne egalejer maltu ta kan jedu ga woluman ittisene ordomna kopilenke nya gara ode fannole jurutti alto ko debu dafe godina harar geba halira konjuru ana gorsum kesati aka fakenya ti aradota addadda ti rebicha fi hidan itti fufu isati aradda bakaka magala qore jeda murra abba qabenya obo abdi ali dabalate namota torba makalakan mora warana annanotti hidu isati ode fanno gamasinu dakabe namonne kunnin guyota jaf amase mora warana sankesati gidra hamar gajra chufi akasumasi amase humni adda polisina no somale ana gorsum sene gola akka jiruda ode fanno lene olma oromia harraf qabanne barre kuma lama ku dasadetis kuno rakko dan jal qaba jira kesatu godina hararge baharatti jechuda kana fakata dejene ode fanole nu dakabanin tartiba sai ganne woli dumna gamaketi malar ka qabdat gari daga Usman angama akiyane akumargi to kanaga gidute nye damaka fi latu wajinte nye oli gadi iruda gara gabasa adada tini atimmo esenimmo gara odu olma oromia harra waletti qabdani akanu tidebitan abdin qaba ammaga bara darbe yechum barkuma lamaf kuda torba akamitti darbe kanjedu befa adadatin saganta qopaye tijra ega tazite sutota kenya cairo kesa badri yusuf efe yuhun ingida dimma adadarati wan qopesan qabu en sajel qabarati badri yusuf buqatota nanno somaliti jechanis lambi won kenya qef qabenya sanira buqani lalchise gargar sa godama fi jiru kana walitti qabe badri yusuf kan qopesete jura me gara cairo ti sendebefna worri cairo anan screeni korratina rat nete mullatani jirtu ejirani jira zajene hayega amma charra gara keseri tende bisajira badriga akuma begnu saganta to kokin qopito ko qopesite jirta yero amma kanatti kesetu gargarsa kallalatu kanarratti ga damqani filattonisi wan se gafatani yojirate okin gazete suta cairo wan gafatani yojirate sanise ittidabalu anatu bayina ndubata jira kana me imma sana dawatota kenya dagefatota kenya debsite boda faran abdul salam mo isati kompesite sana anu dagesisa amma sati sida imma sana me dawatota kenya dagefatota kenya no ips
tole dejene akuma undi henyu wenuga bara akuma lama kuratorba kana tumura gara tumurati chuda irrejire sagantale henya hagoge khanture gabasa dehesa ture khesate chuda werara daga sababa jun humni police adaranno somale kun ummatarati werara geggesen sababa khana taemo lamile bukan khanatu irrejire saganta henya hagoge ture era kuma hundi kenya beenu rakon buqaso kun kan alate woni indo gruba de jia sadarsa khe sanati fakata magala awada ikeset sababa lamile somale to ajifame jeun olola ummata dellan sisan bulchin simu tumana no somale akasmo media len afan somale tin tamsan gaddi surra hanke lamile oromo barota eraf bulchin simu tumana no somale khe sajirata turan bifanama gaddi sisun qef qabeñe isan